Kilaastara hawaasummaa keessatti mootummaan naannoo Oromiyaa xiyyeeffannaa guddaa kennee kan irratti hojjechaa ture aadaadha. Aadaan seenaan uummata kanaa akka dagaagu, akka cimu, duudhaan isaa safuun isaa akka jabaatu gochuudhaaf seektarri aadaaf turizimii ijaaramee hojii bal'aa karooraan deeggarame 2018 keessatti hojjechaa turee jira. Gama kanaan ardaaleen jilaa kanaan dura hawaasni keenya irratti tajaajilamaa ture. Duudhaa isaa, seenaa isaa, aadaa isaa irratti geggeessaa ture. Bakkatti akka deebi'an ayyaanonni gurguddaan hawaasa keenya, eenyummaa hawaasa keenyaa calaqqisiisuu danda'an kanneen akka ayyaana Irreechaa, walharkaa fuudhiinsa Baallee, walharkaa fuudhiinsa Alangee, akkasumas ayyaanonni Goobee Shinooyyee kalleessa sirnaa fi duudhaa uummata keenyaa keessa sirna gadaa wajjin wal qabatanii jiran bakkatti akka deebi'uu danda'an gochuudhaaf hojiin bal'aan hojjetamee jira jechuudha. Gama kanaan hawaasa dammaqaa eenyummaan isaa ol ka'ee mul'atu, eenyummaa isaa ganamaatti deebi'uu fi isa itti fufiinsaan dhalootatti dabarsuu danda'u uumuudhaaf hojiin bal'aan hojjetamee jira. Kana qofaa miti duudhaa keenya kan ganamaatti deebi'uudhaaf carraaqqii godhameen manneen murtii aadaa sadarkaa Dakaarraa jalqabanii ijaaramanii hawaasni keenya haqa isaa waloodhaan akka argatu, humna walootiin akka argachuu danda'u gochuudhaaf yaaliin bal'aan taasifamee jira. Keessattuu manneen murtii aadaa kun duudhaa fi aadaa kaleessa hawaasni keenya qaburra dhaabbatanii kan ijaaraman waan ta'eef wal dhabbee hawaasa keenya biratti uumamaa jiru qe'ee isaatti hiikachuudhaaf, duudhaa fi sirna isaatiin hiikachuudhaaf carraa guddaa uumanii jiru. Kana qofaa miti qisaasama qabeenyaa hawaasni gara mana murtii aadaa irraa manneen murtii idileetti ennaa deemu geejjibaan sababa adda addaatiin baasu hir'isuu danda'anii jiru. Manneen murtii aadaa kun hiikkoon isaan dinagdee irratti taphatan guddaadha jechuun hin danda'amu. Kana qofaa miti hawaasni keenya yeroo isaa wal falmiidhaaf dabarsu yeroo gabaabaa keessatti komii isaa dhiyeeffatee wal amanee kan haqa qabu haqa argatee yeroo hafe immoo misoomaaf akka oolchuu danda'u carraan uumamee jira. Kuni hojii guddaa hawaasni keenya irraa fayyadame jedhanii fudhachuun hin danda'ama jechuudha. Yeroo ammaatitti manneen murtii aadaa sadarkaa gadiitti ijaaraman sadarkaa manneen murtii idileetii olitti galmeewwan adda addaa, komiiwwan adda addaa fuudhanii wal falmiiwwan hawaasa gidduutti jiru, komii hawaasa gidduutti jiru fuudhanii furmaata kennuu danda'anii jiru. Isaa ol kan darbe immoo sadarkaadhaan ol dabarfannaadhaan ilaalaa furmaata kennaa jiru. Kuni duudhaa ganamaatti deebi'uu keenyaan inisheetivii guddaa bocamee hawaasni keenya keessatti qooda fudhate ta'uu isaatiin jijjiirama guddaa dhufe akka ta'e laaluun hin danda'ama jechuudha. Gama biraatiin hawwata turizimii irratti hojii hojjetamedha. Hiyyummaa hir'isuu keessatti seektarri guddaan xiyyeeffannaan guddaan kennamee fi akka biyyaattis akka naannoo keenyattis qabatame tokko turizimiidha. Seektarri turizimii yookaan qabeenyi turizimii qabeenya yeroo dheeraadhaaf naannoo keenya keessa jiru, biyya keenya keessa jiru karuu kan ittiin tajaajilamin kan dagatame ture. Isa kana xiyyeeffannaa mootummaan keenya mootummaan jijjiiramaa kenneen qabeenyi turizimii calaqqisee akka ba'uu danda'u, akka hubannoon irratti uumamuu danda'u, sarara darbee akka misoomuu danda'u gochuudhaaf tattaaffii godhameen naannoo Oromiyaa keessatti hawwataaleen turizimii kanaan dura hin beekamne baay'een isaanii ba'anii turistootaaf akka oolan achirraa galiin akka argamuu fi dinagdee utubuu akka danda'u gochuuf yaaliin godhamee jira jechuudha. Kana qofaa miti fuula gaarii naannoo keenyaa biyya keenyaa ijaaruu keessattis gahee isaan irraa eegamu akka taphatan gochuudhaaf carraan banamee jira. Inisheetivii kabajamoo muummee ministeeraa keenya Looreet Nagayaa Addunyaa bara kana kaayaniin aanaalee hundarratti hawwata turizimii yookaan bakka turizimii tokko misoomsuudhaaf hojii hojjetameen hojiin milkaa'ina qabu hedduu hojjechuu danda'amee jira. Aanaa hundarratti hawwata turizimii tokko misoomsuudhaaf carraaqqiin bal'aan taasifamee jira. Aanaa gadis bakki gandarratti jalqabamee fi gandoonnis muuxannoo kana fudhachuudhaan mootummaan naannoo Oromiyaa kallattii kennerraa ka'ee turizimii misoomsuudhaaf hojiin hojjechaa jiran akka jiru laaluun hin danda'ama jechuudha.